እየነገርኩሽ ነው ለሞት እዚህ ጋር አሁን መብት ምናምን አይደለም ለማየት መብት የለውም ነው ያልኩሽ ያለው ስለ መብትና ስለ ግዴታ አይደለም አሁን ሁሉም ነገር ማንንም መብቱ ሆኖት አይደለም እኔን የመጉዳት መብቱ ኖሮት አልነበረም እስከዛሬ ባንተ በኩል እንደዛ አይነት ነገር ሲደርስብኝ የነበረው ገባ ምን ደረሰብሽ ይሄንን ብለሽ ነገር ምን ደረሰብሽ ኧረ ምንም አልደረሰብኝ በስመ አብ ወልድ እንደው እኔ መወድቅና መሰበር ቢሆን ኖሮማ የመች ድሮ በሰበራችሁኝ ፈጣሪ ይመስገን ምንም የማያውቀውን ፈጣሪ ይመስገን እንደዚህ አይነት ነገሮች እኔ ወጣስገቢ ደስ ይለኛል አንደኛ ደረጃ ማለት ነው ደርሶ ሐሳቢ ስትሆን ማለት ነው ደርሶ ተቆርቋሪ ሲያደርግ ነው እንደዚህ አይነት ከራስ አጥብኛል መከራከር ማለት ነው ኖርማሊ ላስረዳሽ ነው የመጣሁት እኔ እንዳልኩኝና እኔም ጋር ያለ ሰው ይሄንን ነገር ማድረግ እንደማይችል ጠንቅቄ ልነግርሽ ነው የመጣሁት ሩታ እንደዚህ አይነት ወሬዎችን ይዘሽ እኔንም እንትን አትበይኝ ባይሆን ነገር ውስጥ አትክተችኝ ፈረንጁ ደግሞ ከቻልክ ማለት ነው የራስህን ላይፍ ለመኖር ሞክር የማታውቀው ነገር ውስጥ ገብተህ ዝም ብለህ አትወዘላል አሸማ አከም ጅርቱ ኦርዶፍቶonni kiyya marti keessan sinin jechuudha egaa abrahaamii ani yaada kana hin qabu mucaa fudhachuudhaa fi yeroo na barbaachisetti dhaqeen nan ilaalaa dasitaa fi faranjiin yaada kana eessaa akka fidan anaaf naaf hin galle eenyuyyuu immoo fudhachuudhaa fi maftii yookiin immoo seera hin qabu dhimmi kun kan ilaallatu anaa fi roottaadha haala sanadhaan boochisanii kan jedhu jechuudha kaleessumayyuu jechuudha yaada isaaniitidha abrahaam kanan godhu jennee dubbannee turre jechuudha maaliif jennaan nu jala humtuu hin ba'u wanta ta'eefi namoonni baay'eenis immoo karaa hundumayyuu yaalanii dadhabnaanii karaa mucaa dhufanii abrahaamin mucaa saateedhaa fi iddoo waan laatuu fi sanaa'eetu gara ishiitti ni deebi'a jedhanii dubbachaa akka turan ni yaadattu jechuudha haa ta'u malee ani kana keessaa akka roottaan harka qabdutti sobanii akka kana gochaa jiranii viidiyoo kana keessatti naagaleetoo jira jechuudha abrahaam illee jechuudha akka waan arge dubbatuuf akka waan arge jedhuuf karaa bananiitoo jiru jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf qoo'e ani kan hin jedhu jechuudha ruuttaan of qabdee tasgabbooftee taa'uu hin dandeessu abbaa manaa kee kanaa erga mucaa kee qubaa guddifachuudhaaf yaada ta'amee erga sin barbaadu sin fedhu jedhee si dhiisee si biraa deemee nagaatti wajjiniin mucaa kee jiraachifachuu jireenya kees nagaa buustee jiraachuu hin dandeessu ati maaliif of hin galchine inni biraas immoo karoorri isaa yaadanii dhufan maal akka ta'e beektu yeroo darbee qullaa waraabdee sababa sanaadhaan namoonni baay'een jechuudha quba ruuttaatti qabanii maaliif kana goote jechuun hundi namaa itti shitti garagalee jechuudha karaa ittiin isa argatanii maqaa isaa balleessanii isa xureessan wanta dhabanii fi karaa kanadhaan karaa mucaa abrahaam mucaa fudhachuudhaaf jedha wanta ta'ee fi akkamittiidhaan dubartii kana deebisee boochisa jedhamee balleessaan kaleessaa sun dhokatee fi irri dibamee jechuudha gara Abrahaamitti akka naanna'uuf taasisanii jechuudha garuu hin kufeeqa ta'uu didee jechuudha sinii galeeraa namni jechuudha jechuun jireenyumti ruuttaa kun jechuudha maaliif jireenya biyyaa namootatti ta'e gaaffii guddaa kanatti ta'e jechuudha jireenyi biyyaa yookiin biyyi tokko diigamuudhaaf gaafa jetteeyyuu yeroodhaaf dubbatamee jechuudha furmaanni itti laatama deebiin itti laatama jechuudha ruuttaan gochaan ishiin gochaa jirtu kun jechuudha maatii isaa nama fuulduratti akka ishiin jibbamtullee ishee taasisaa jira dhugaa dubbachuudhaaf of jajuuf osoo hin taane jechuudha ani waan tokko isinitti himaa haati koo fi abbaa koo mitana kan na guddisee maatii abbaa kooti birattan guddadhe jechuudha warri abbaa kooti jechuudha haadha koo gaafa argan magaalaa keessattis hin beektu ganamni gabaa baadiyyaa irra gara gabaa gaafa deemu magaalaa keessatti gaafa argan illee jechuudha affeerraa ishii godhanii fi kabaja ishiidhaaf laatanii itiyyee jedhanii jechuudha kan ishii gaggeessan jechuudha itiyyee yoo jedhan jechuudha warri abbaa kiyyaa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf akkatti isaan hin beekan jechuudha kun anaaf gaaffii guddaa natti ta'a maaliif akkasittiidhaan si jaalatu jedhanii guyyaa tokko gaafadheen ture jechuudha bakka akkasumatti na jaalatu waan waliin dabarsinee qabna jettee jechuudha guyyaa tokko haadha koo kana gaafadhee dhugaa simbiraan naan ga'anii jechuudha maaliif warra abbaa kiyyaa akkasittiidhaan ishii jaalatanii jechuudha sinii galeeraa namni bakka waan hundumayyuu
jaalalaanii kee gammachuunii kee jiraachuun hin danda'amu. Amma Ruutaanii maatii faana wal tuttuqaa jirti obboloota ko. Abrahaamis maatii faana wal tuttuqaa jira jechuudha. Wanti baay'een sirratti ta'eera Ruutaa sirratti hin taane jechuu keenya miti. Garuu immoo jechuudha ati badiisa maraatummaa gara biraatti si oofaa deemaa jiru jechuudha. Inni ati abdatte hundi warri si faana jiran hundi isaaniiyyuu jechuudha. Sammuun isaanii forjij yookiin immoo warra feelii ta'anidha jechuudha. Warra feelii ta'an nam beeka jettee ajabduudhaatti namni tokkittiin akka gara mucaa kootiin kan namni tokkittiin akka akkas hin taane hin fedhu gara kiyya mucaan akka dhufuyyuu hin barbaadu hani si faana akka ta'u hin barbaada kan jechaa jiru. Maaliif dhuftanii yaada kana kaastanii boochiftu jettanii namni biraa fudhachuudhaaf jedha. Dhugaa jettu kaamma. Isuma dhugaa jettu biyya seerri hin jirre jirtu miti. Namni jechuudha adurree dhalte gaafa ilmoo shiilii fudhatu jechuudha nama sana mariisisee fudhata. Hilma namaa dhiisite jechuudha. Sinii galeeraa eenyu goyoomsite eenyutti taphattu maalidha meenni sin gochaa jirtan. Abrahaamii dhufuu dhiiseera jechaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu maa'inni akkanaa maa'inni natti ta'aa jirtu maa'inni natti viidiyoo irratti waraabdee galakkisaa jirtu wanta dhugaan taane tokko mucaan jalaa fudhatamaa jira maaltu ta'aa jira kan jettu eenyutu akkas gochaa jira mucaa irratti eenyu eeyyama baafate anaaf si'iin alatti anis akkumatti mucaadhaaf yaaddu na yaada jennaan ani mucaa kana irratti waan baay'een arge gidiraa baay'een dabarse waan ta'eef wanti ta'eera garuu karaa mucaa kiyya akkasin naannoo kiyya geessan hin barbaadu jette eenyutu naannoo kee ga'ee boqonnaa argachuun barbaadu nagaatti jiraachuun feetudha kan inni jechaanii jiru jechuudha. Anaanis nagaatti na jiraachisuu hin dandeessu nagaatti jiraadhu siin jedhee baay'ee jireenya kiyyaan jiraachaa jira. Situyyuu bilbilee na waamaatoo jira. Maaliif na waamtee na waa'ee kana sitti haasa'uuf si waamne. Kani egaa ishiin jetteen jechuudha. Faranjii maannee ennaanii waan baay'ee dhageenyerra. Warri naannoo ishii jiran hundinuyyuu ishii miidhuudhaafi akkasumas immoo dakkaamaa gonnaa jedhe. Dadhabbiin ishii mucaa kanadha jedhe. Mucaani dadhabina Ruutaati jabina Ruutaati malee asirratti gaaffii jechuudha. Yoommoo dadhabina ta'e immoo Abrahaamiifis dadhabina ka'a. Mee Abrahaam jechuudha mucaa kana fuudhee eessa dhaqaa biyya isa kamiin baa lafa isa kamiin seenaa jechaatoo jira eessa tammiliqaa jechaatoo jira sirri isaa dhugaa isaa asirratti jechuudha. Innaa yeroo dubbattu akka attu si godhaa. Ati oduu funaanaa jiraattaa oduu dhugaa dubbachuuf mee Ruutaan jechuudha gaafa inni waan baay'ee dabarsan sana keessatti wanta Ruutaanii dhugaadhaan kinooti Abrahaamiin qabeera jettee dhugaaf dhugaatti fiddee viidiyoo nu waraabdee gadi nu gallakkiste jira. Wanti immoo isheen oduu namaatiin funaantee jechuudha. Irra geessee dhugaa argatte jira hin jiru. Sinitti gaafa maqidii irraayyuu mucaa qaba Abrahaamii jedhamee dhufu sana jechuudha. Wanta dhugaa hin turre oduu namaa fi oduu Roobeelidha jechuudha. Roobeel birrii dabarsee laatee fi achii booddee immoo jechuudha. Akkas godhanii walii galanii intalli sun birriidhaan akkasitti nabitan jettee dubbattee isheedhaaf iyyuu balballi hojii banamee yuutuubiin banamee fi jechuudha. Har'a garuu ishiin hojiirra jirti jechuudha. Jireenya mataa ishee jiraachaa jirti jechuudha. Eeshi. Amaanii fidanii Ermeellaatti kennan. Harka lafa jalaatiin maal godhanii mucaa sana hin deebisan. Waa'ee mucaa sana haasawaa jiru. Waa'ee mucaa sana dubbachaa jiru. Enjiraan ani iyyeen isinitti dubbadha. Dhugaan siniin jedha. Warri liqimsitan hin liqimsitu jechuudha. Warri Ruuttii jettan immoo ani Ruutaa baay'een jaalladha. Dhugaa dubbachuuf intala namaati. Bakka nama ta'e uumame nama akka kooti baay'een jaalladha. Baay'een kabaja jechuudha. Kanaafiyyuu mee ilaalame to'adhaame bakka dubartiin osoo argitu waan baay'ee dhiisti oduu namaa dhiisnaan. Waggaa tokko mulu ebeluun akkas jedhe bira geenyeera akkas taaneera kana taaneera kan jedhamu malee kunooti qabatamaadha. Ati mee kanaan irratti raawwatte kan jette Ruutaan jiru. Nama immoo jechuudha. Isaan lamaan ifaan ifatti dhaabbatanii yookiin immoo taa'anii Ruutaa akkas Abrahaam akkas kan jedhan hin argine. Nama kunoo sadaffaa walakkaa isaanii dhaabanitti ebeluu akkam ebeluu ishee kam jedhanii kan isaan dubbatanii jechuudha.
kun immoo ibidda bara baraatti nama geessa jechuudha. Ani amma ruuttaa wanti sodaadhe tokko maali yoo jettaniitu ta'e cinqatiidhaan sammuu shaka gadi hin dhiisne isa kana baay'een sodaadheef jira jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Namni kana sitti yaadaa jiru iyyuu hin jiru mee nama kam nama yaadamnetu iyyuu keessa jira jette nama hin tilmaamamne keessa jira jettee ruuttaan jechuudha. Eenyumee namni hin tilmaamamne eenyu dhufa kaleessa hin dhufne. Miidhameera maalla gootanii itti warree Abiraam si dhiisee bahe bakka naaf hin taane gaa'illi kun jedhe hin fedhu jedhe mucaa kiyya guddisi dhiphina kee barbaadu waan si barbaachiseen si faanan ta'a mucaa kiyyaafis akkasuma jaalalatti agarsiisanii Abiraam amma alaan alatti mucaa isaa guddifachuudha kan barbaadu jechuudha bakka ala dhaabbatee jechuudha maaliif jaalalatti agarsiise mucaan kun immoo jechuudha amma beekutti malee gaafa obbeekee jechuudha yoonni Abiraamitti hin galii maal jettee jedha maal jetteedha dhattee jechuudha ijoolleen gara abbaa ishiitti yeroo baay'ee kan wanni jettu jechuudha. Innaa anammayyuu ta'eera tanaan ruuttaadhaan gargarree dhiyeessiitii abbaa manaa kee kana argitee mucaa keetti agarsiisuudhaaf jaalalatu caalaa micciqeen godhin inni ati micciqe gootu yoo jechuudha kinoo qobaatti si galche. Akkaan nama waan dhabdee fi akkan dhufee si ilaaluufis hin jedhee hanga sitti dubbatu darasitti jechuudha. Innaa isa kana dhamee nagaa ta'a.